Kana gurra kanuma faana hiriiru laata eenyuma faana hiriiru ka biyyaa ta'u laata eenyu ka sabaaf ta'u laata eenyu aboo tana of keessatti aadaa ooluu dadhabne yaa akhi rabbummaan tana keessoo keenya guggubachaa ooluus dadhabne tana rabbummaan nu gidduutti haa murteessu moo. Maaliin jeeboo dadhabne moo kana akkamuma taane dubbiin Oromoon wallaalchisaa jechuun eenyu manni nu adda baasu hayyuu dhugaa barbaaddi moo dubbiin. Aboo yaa akhi niin ta'a jiru teessumni naan mijaa'u yaa akhi niin dhaabbadha jiru dhaabbanni naan mijaa'u akkam kufaa ta'u eessatti haa argadhu nama dhimmuma Oromoo tokko haasa'u maal inni waan isaa naan galle. Aboo nuun galle tun dubbiin baranaa nu jajjabaatti yaa akhi eessatti haa argadhu eessatti haa argadhu obboleessa koo eessatti haa argadhu ennaan qomoo koo dhabu hiraare yaadde goda duuta dhabne dhiise bootan jirummaan tun hin toltu moo caaluma daggafaa kana faa yoo ofirraa caqase malee yoo innummaa kun waan qabbaneesse malee caalaan kun beeytaa laal waan nama keessa jira haasawa ni arga yoon isuma kanaan faa tasgabbaa'e malee ani guggubadhe akkam abbaa kootii haa ta'u dachiin na gadi hin buutu barrisee samiin seenu asumaa guggubachuu malee safuun Oromoo hin jirtu balleeffamtee jirti balleessanii jira. Salaamu alaikum. Kan jechuudha Oromummaa wajji qabnu kanaan nu afaan dachee nabiyyi keenyallee arrabsanii kunoo akkana nu godhaa jiranii mee dubbiin kun akka bire. Wallahi gama sirrallee hin beekuti. Obsi gaa ilaalla walumaa itti ilaalla. Awwa abbaa kanarra guddaati waa sirrallee hin beeku. Meegaa walumaan laalla. Aboo mucaa keenya malii baranaa jajjabaa ta'e hammaa ta'e laal Oromummaa waliin qabnu amantaa adda hin qabnu immoo eega isaan amantaa keenya tuttuqanii kana ka je'an taate. Meedaa pos bira wayi jira. Aboo taa'e dubbii akkasii dubbii kana ulamaa'ota keenyaanuu geenyu eega isaan kana jedhan addaan baana sumunii shilingii walitti saabbanu walitti ganna qabnu waan qabnu. Waan irraa barachuun bareedaadha. Adiidha dhaabbadhu adda ni hubanna. Bakar waaree inni jettu sani kan seenaa isaa dagattee caamaan uristee maaloo maaloo nama seenaa isaa awwaaltee har'a kana na odi eessatti arganna? Har'aas borumaan borumaan irra dabra guyyaan. Boruma boruma osoo jedhamu kana ilaa yooma qiyaamaa akkanumatti itti fufa ani ammaan barbaada ammaan barbaada naan wareessin amma amma ragaa sirrii ta'e qofa barbaada. Obsa horadhu obsa warroomu. Ilaa yoomiin obsa? Guggubadheen. Irra keenya obsi obsa warroomu. Ati immoo kan bombiin jette san naa odeessuu keetiin ni turra malee ni urraa jechuu sani. Laa laa laa. Ilaa yoomiin obsa? Obsi ati guyyaa tokko furmaata hin dabnu akka takka taaneetu. Aboo akkanaanii miti akkanaanii miti akkanaanii miti akkanaanii miti obboleessa kiyya. Maal horii qabnu mul'is gadaa qabnu gaafa isaan jiranis faana hiriiruu mucaa keenya jaarraa abbaa elama qilxuu saahiba rasaasa shammaan marashaffaa saahiba qubee kan jechuudha. Sababaa isaatiin mana barnootaatti ijoolleen barattu akkanaa kana hunda seenaa isaa ukkaamsinee hoogganni biyya mataa qaqqabachaa jechuudha. Maal Bakar waaree kan qalee dagatte natti odeessin har'a. Sitti aaree garaa sana gubataa si arguu hin danda'u. Kai na bira. Kai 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 na bira. Kai na bira. Gumarraan gisa bishaan dhugde dhiiga noo Laa baasaa jira. akkasii miti akkasii miti. Dhaggeeffadhu. Dhageenye waan jaan nama dhiiga soo baasee aannan obaasii jaani. Tokkummaa kan jibbuu jiran obsi wayii dhageenya obsi gadhiisi. Akkanaare jetteere eega jettaniifuu gaa galatooma galatooma galatooma. Awwama ittiin kaasaa hojii xiqqeessina jetta. Hojii xiqqeessi ittiin kaasaa. Haa? Maaliin odeessa malli na dhibe? Gara nutti haa godhamu. Woboyi haala hiriirra gaa mee eessa jiran? Atummaan kun woboodha. Woboodha. Haa kunoo alaabaa alaabaa jira miti kunoo. Haa moggaan lamaan diimaa gidduun magariisa walakkaa odaa urjii hayi atummaan kun woboodha. Goota koo eessaa baate? Ani baate ani.